Caalaa. Caalaan baal. Caalaa. Saala na yaamu jirta asiin dhagoo jira maal Ee jetta? haa maali akkana jechuun? Niin tottolfadha ani kun kala tottolfadheetiin faajee gabboo fedha maali cinqii. Deemee gabbee akaraatti naa biti. Akaraata eegatu siin binne. Pappaayyaan mucaan hin jiru. Aya. Aannan hin jiru. Shunkurtaan hin jirtu. Barbareen hin jirtu. Siroon hin jirtu. Deem gabbee naa biti. Haffaaza, Shunkurtaa. shunkurtaa, Barbaree. Siroo. Shiroo, aya. Raashinillee hin jiru. Mokoronaa, paastaa. Daa koronaa kan isaanii beektan. Maal? Daa koronaa. Corona waan akkatti gazamu. Eh. Abshir habibti jennin bitaa baruma. Naa biti ayyaa. Ani hoddommeetti mana isaanis koronaadha bara natti hoddommeessiteeti. Waa xiqqisuma. Nama mucaa kiyya kanaa rabbi naa guddisu. Hay. Aannan ni jira kaa halkan kan ni gaafe. Mucaan gisee kee. Eh? Mucaan gisee kee maal dhugamee hin jiru. Aannan aannan eessa jira? Nama mucaan kiyya hedduun nyaatu bara. Harma faaluu isisu kaa mucaan xiqqaa. Maal isibtame? Nama mucaa kiyya kana rabbi naa guddisu. Rabbi siif haa Haa deemeetiin jira gaayitee. Haa haa. Waa hunda walitti qabeetiin Hin turin duuba. Haa haa. Hayyee habiibi. Abshir habibti nageetti. Aboo dubbiin yeroonis koronaa dhagaa. Wal fuudhu hin jiru. Aboo saayiba kiyya caalaa. Akkami? Nagaa. Fayyaadha. Maal eessa deemaa jirta? Akkasi. Anis ganda wallaa kan nyaatatti deema. Kottu hangasumaa gorreetti ganda dubbisnee deemnaati. Laa hin turtu kottu. Ganda keenya. Maaluma gaa namni isaa kana dhufee ulaa danda'u. Gaafi kun namaa asirra jira maaluma siin jaa. Miin. Eenyu? Abdii siraa. Hai Abdii keenya. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Nagaa fayyaadha. Fayyaadha alhamdulillah. Seenaa seenaa. Haa gandi nu akkam jirani? Nagaa. Jira isa fayyaadha. Nagaa seenaa. Seenaa seenaa. Ee maal akka qabu seenaa seenaa. Mucaa akkana kana boodee jiru sun seenii zamana jiru laa raafanee miti. Taafii kanas nurraa dhiisi boodee deemna. Seenaa. Teessanii kan fayyaadha. Abdii akkamii? Nagaa. Fayyaadha. Jala jirtu. Nagaa. Haayilii baddeeka. Jirraami. Maal koroon maal kana isa bachiise? Koronaa kan nu bachiise gaa. Kan fadhaa taaga. Koronaa dhukkuba addunyaa keessa jiru hojjaan kana. Haariyyee. Amma akkuma maqaan isaa koronaa jedha kan nurraa jirtu. Ee bar dubbiin jabaattee jirti. Dubbiin jabaattee jirti bara. Maal miti inshallah rabbiin bakka naa bira irraa deebisa. Maal warri manaata caaltuu mana jirtu? Hin jiran ammumaan tana gabbaani. Haa. Ammumaan tana kana dukkaanaa kana gabbaate wayiin bitadha jettee. Bare sanuma sanaaf bilbileeti. Hayyee. Yaadnee qofaa'e. Maleekonni khayrii sanaa salaamu haa. Amiin. Warri bara. Agaranii kan badii. Tolfatanii? Tolfadhe. Tolfataa tattaaga. Hayyee isa baddii odiyoo tana. Maal jiraame? Hayyee. Maqaan isaa- Dubaashiroo nagee qabdi. Nagee qabdi. Hayyee sallachuutu walumaan dabaltan qaba. Bilbila illee namaaf hin dabaltanii. Maal yoo koronaan akka irra Koronaa nama kana nu dhaabsisa. bachiise beekta. Hayyee. Akkuma taanuu dhabne kaayetti. Koronaan akkanumatti dirata kana maatii nama keessa darka. Gadumaa huboo sodaan meeqa? Wayii uumaa miti rabbi nurraa bakka fudhachaa deebisu. Wal yaadne. Hedduu si yaadne dhagaa. Anis akkasumatti ni fayyadne bara. Hayyee. Sababni isin irratti maqaa. Inni mucaa akkanaa kana eessaa deema? Maashaallah. Silaa isa kanaan na bira jira malee homaan baradhu akka mucaa. Kaasee gaa keessummatini. Hayi anaaf keessummaa miti bareessaniif keessummaadha. Keessummaan qabdu Oromooni. Hayi Waliif keessummaa miti Oromooni. Ol beektaa eegaa maali? ana sulfadde sumaan ta'a. Ol ba'e. Liinaa ta'e. Uffata gurbaa kanaan sodaadha malee. Liinaa ta'e ol beektaa eegaa. Hayi tolfadde bara Ol beektaa isa. jettee. Ee ol beektaa ee. Wal yaadne Waan bara waan isa jedhan yaadne. barbaada. Ee wal yaadne taa'e. Gashtii tolfadhu ta'e egaa. Ani tolfadde sanoo tolfattanii. Tolfannee. Hayi mee akkamii hoo? Eenyu siin jiran gaa wal barre. Maqaa kiyya. Eh. Isi obboleessa kiyyaa hin dhageenye. Ilaa jechuun gaa. Ee dhugaadha kooma afaanii wal baratanii bareedaadha. Wal bira ta'anii wal baratanii gaariidha. Maqaa kiyya Liinaan Jaamasiyoo. Anis caalaan jaamaa. Hayyee. Wal barnoota gaariidha. Ee wallaahi. Tolfadhu ta'e egaa. Caaluma dhugaa sana. Ijoollee salaaliitiin itti haasuu godhanii mucaa. Tolfadhu ta'e egaa. Nagee eegaa. Nagee qabdanii. Fayyaa. Alhamdulillah rabbi galannee haa ta'u. Haala akkamii? Nagee wallaahi. Calli kanumaa halkan tokkotti wallaahi na kabartu. Bareeddi bareeddi. Jaaladheetiin jira anis. Wayi kamaan godhe yaa. Ah. Amma mucoon hedduu bareeddi tanuma halkan tokko nu kaa baratanii. Caalaa maal jette? Laa warra oomata akkaan Ayee. mari'achuu jira sammuu xiyya tanaanii. Sammuu dhuunfatti malee wantoonni nama miidhagaa suuta himachaa. Wallaahi ati saalli kee kunis hedduu gaariidha. Bas nama akka keetii harkeetu takkaan dhageenye bara. Ayee. Hedduu bareedda wallaahi. Naa yaadu sagalee walirra waan dhagahamu. Sumaan singoo malee. Laa singoo. Tolfadhu ta'a. Akkamiin nama jirta? Wayini badde haadhiyoo tana caalii faas gaafadhee dumaashis gaafadhee. Anis akkasumatti isa yaadu jira. Bakka dalagaa jira naan jaani. Bakka dalagaatti irraa haa kunoo koronaan nu yaase. Yaa poolisii maami jira fi bakka irraa fudhatu irraa deebisu. Rabbi nurraa haa deebisu. Inshaallah. Duniyaa guutuu fixeera. Dhugaadha yaa boo. Silaa dallansu waa rabbumaa fi Rabbi nurraa haa deebisu. Amiin deebi'aa bari inshaallah. Tolfadhu taa'ee keessumatini. An keessummaa mi bari sanumaa keessummaadha. Tolfadhee. Wayii sochii marichuu badhaadha taata. Jettee Nama bareedaa keessaa wanni bareedaan baate jettee. Tolfadhu taa'ee gaa. Wayii homaa nan jiru jechuudha maal taa'ee. Akkami haa? Nagaa. Fayyaadha bareeda. Bilbaamo. Nagaa. Singoo akkam. Singoo akkam. Laana caalta. Jettee. Namuma akka keetiitti addunyaa kana irratti akkaan agarra. Akkumaatu moo. Akkaatu nagar dhugumaan siin jaabata. Gara tolli garuu hedduu na baasite. Ani dhufee biyya kanaa hin turre eenyuma kaan dhufee amata takkaalee kana cinaadha. Akkamii yoo ta'u akkami biyya kana dhufuu dandeesse? Ani biyya kana xalabaadhaan miti. Akkami dhuftee hoos xalabaa namni xalabaa mana arabaa ta'a bara. Jechuun biyyuma kanaan bee xalabaa fudhadhee bee akkasuma kamaa jira. Mucaan koo hora jira ribaayee. Hora jira. Abrahaam Iyyaanis jimmataa holcaan gaha arrasa habiibti tiyyaan jee duraan laarra rabbinaaf qaceelchi. Duraan walumaatutu isaa bobboonuu dhabe arra xiqqisha boonnaan akkanatti habiibti jiyyee naan jeeftee bara. Way gammachuuf wallaahi ijaaba maali xiyyaa kan ilaalchi tokkoon uffadhame. Way arra habiibti jiyyee naaf qote. Habiibti gammachuun qaba jaarsa wayya. Habiibti xiyyaan ajjeefatu. Gammachuu addaa. Silaa guyyuun har'a dhugaatee akkanumatti habiibti xiyyaan jette. Maaliin qaba? Yaala maal xiyyaa kan inni naan Ayuu bareeda. Jaarsi na jaalataa bara amma waan na jibbeef hin beeku garuu amma garuu naaf qaceela fakkaatti na ibsatti. Masha Allah. Akkuma baay'ee maata. Waan bareedaa garuu ture jira malee. Mucaan amma hirriibaa keessa sa'a meeqa geenye? Sa'a takka cinaa geenye. Yoo mucaan hirriibaan akka amma qoonqoon qabu. Harma nan duubu garuu qoonqoon qabu wanni takka hin jirtu maali kana turee jira malee. Meeshaan itti dawwala. Isaan kan yoo waan tokko. Ee wallaahi midhaana. Ahli calliftee bara. Odeessi gaa calli miti haasofaa. Maal Isin hafaa. Odeessi nagaa miti. Nagaan qabaatoo nagaan ta'a. Fayya wallaahi midhaana. Nagee wallaahi. Jaarsa ni qabdaa? Ana jaarsan qabu. Wanni bareedaan akka keetii kun duuba akkamitti fireendi qabdu moo yaani maali mee? Namuma dhugaa dhabnee kuma tattaa'u jira. Dhugaa dhabnee taa'u jira. Hawa namni dhugaa akka kiyyaa kana fa'a. Namni akka keetii amala gaarii qabu immoo na garee yookaan daqiiquma jaartiin qabu yan. Qabdu. Hawa bar gandoolaa tokko kan na dha'u jira dhiifamu. Amma rakkoon qabu. Baay'ee jalaa haasira. Laa. Jalaa haasira wallaan jalaa qaba. Sadi. Jawwaara gara na cufaasa. Wayii na sobee kuttee habiibti tiyya naan jee. Inni na sobuudhaaf edaa jechisan naan jee jawwaara ni jiraan kaasuuf. Rabbi cufaa akkamiin ta'a? Wayii har'a qamaati jira dhalaa bira dhaqee. Duraanuu dhiirta guuba ilmoo dhala nama feetu. Warra dhalaa warra dhalaa akka ta'e beekamaan ta'a. Maal fedha waan si bitu? Walaa waa takka hin fedhan suma harkannaan wanni hundi naaf guutuudha bara. Jettee Wanni hundi nu jiraa miti. Maal meeshaa maal isanii Yaa'oo bita? taa'eef hin daranii miti. Laa laa shaa maal isanii bita? Naaf dararte yaa'oo. Yaa Rabbi natti hin dabalisiisin gaa. Xiqqoo hafuuraan fudhadha. Shaayii fidu butte. Yaa'oo deesi gaa. Aboo mirqaana fa. Saahiba kiyya. Maaluma akkana dawalaa oolte yaa kee kafna goote. Saahiba kiyya. Eh? Eh? Duraan wal beektan isaa? Yaa'oo duraanillee yaa kee maaluma isaa jiran. Duraan wal beektan? Hayi duraan wal beektan isaa? Yaa'oo yaa kee miccoonis hedduu bareeddii bas arrumaan tanaan arge awwal marra. Akkasii. Yaa kee maal yaa kee arraa baadilamee tan jiru. Yaa'oo miccoon hedduu bareeddii bara yaa kee tun tanuma silaa halkan tokko qaabalani. Taa'e. Eh? Abdii keenya. Haalan saalani. Hin dabbaramin kaa? Hin dabbaramne bara. Maali? Binnaatan. Oh. Maqaan nama jaalatanii kun heddummataa beekee. Maqaa hedduu si baafna. Yaa'oo maqaan dhibbaa hosti xiqqaatu baratti yaa kee hedduu bareeddi wallaahi. Jettanii. Yaa'oo waa biraa dhiisiti taa'e kan galfadhu. Shaayiin gudde. Eh shaayiin isanii jira. Bara hedduu nama kabajaa beektaa gisee mana keessan dhufan taa'e. Jiraaboo. Baadilamee yaa warra. Meetu mataa irraa. Yaa kee maatti Aboo dumaashii jalaa kaasa. Dumaashii si bilbilu jira. Yaa kee dumaashii jaafuun kiyyaa na baadilee jiraatu miccoo bareedduu kana silaa dhalaa silaa kiyyubaan fuudhanii dhugaan bulchanii na baadilee jira yaa warra yaa kee maama kiyyaa kana haasaa ecc. Inni jaartiin qabu naannoo sun maal jedha dumaashiidha. Maal achi jirtu isa? Ani moo. Ee gama yaa. Maal Hin keessummatin. Hin keessummanne Hin bara. keessummatin wallaahi hedduu bareeddaa ta'e taa'ee Ala amala kennaa ta'e kan takkatti gartee miti. Dhugaadha. Amma dhugaa silaa amma shaayii fixee kana amma dhugaa osoo dhumaa osoo jaartii qabu inni jaartiin qabu waan jaarsumni yaadu bismillah. Maal egaa finnaasanii haasee Diinaa. Waay shaayii dhugaa haa. Shaayii dhugnaa miti. Haasawaa. Itti jirraa bara. Hedduu galatoomi. Jireenya kan badin. Akkana bilbila irra Maali dhaabsuun dumaashii si islaamaa. bilbilu jira moo maali? Nama biraati? Maal jette? Dumaashii si bilbilu jira moo? Laa gandumollaatu akkan nadhawa beektaa. Ani dalagaa biyyaa dhalaa faa dalagaa geesseetuma galchuudha kanuma. Akkasii. Ee kanaan iddoo jira malee waan biraa miti. Akkas taanaan rakkoon qabu. Inni osoo jaartii qabu dhumaa uummata kan qabu inni kun dhima kana isaa fi alla dhiirti biyya tanaa tanumaatiin deessee akkana taa'u jiraan. Liina, Cigalfadhu haa cigalfadhu taa'aa. Haa ittiin jiraa bara. Cigalfadhu. Maashaallah hedduu takka bareedda. Maal si bira cigalfatanaati homaa haali mana kanaaf baasan. Eenyu maal hojjetu? As garagala haa. As garagala yaa seera. Eh bar laa. Nama bareedaa keessaa waan bareeddu baatu hin qaaliga. Akka ajaa'ibatti itti jira bilbilli heddummaati kan maaliif hin kaafu? Laa ani dalagaan kiyya bar waan biraatti bas nama faan dalagaa keessaa nama san faadhaan na dadhawa bar. Akkasii sawwaaqa. Ee Mee nama dhageenya sawwaaqa jaallanaa. ee dalagaa dhalaa geessinaa bas tanuma malee waan biraatti miti. Way jawwaala narratti baasa gurbaan kun. Ah mucaan biyyaas ka'e. Yaa ilmoo tiyya ah. Way ah haalaan jiru mee. Abbaan kee akkana gabbee kun hafe. Way eessuma kutee dhiiroo. Iyya. Way har'a jawwaala narra cube. Ayin isaa achi kana goone har'a guyyaan jimmata jeenni nama biraatti wajjin qamoodhaa kutee dhalaa biraatti wajjin. Maaliin boona? Meettumaan deebisa. Way narra cuba kun ammas. Way kan wanta. Oh, maaliin boonaa? Hoogana kana ofirraa naqa. Uy. Maaliin boona? Anaa dhufu. Maal hin taatteessa? Seeratti na itti miti. Ana bansiilee sara fuudhaa ta'a. Bansiilee sara fuudhaa ta'a. Bansiilee sara. Akkana narraa dalage ilmoo narraa dhalee. Ilmoo narraa dhalee kana lafa na dhiisee kute. Kunis yaaba maaliif hin caccabsaa? Ay, mooticha. Akkana taphatee kute. Ah. Wayii. Wallahi maal yoo benziina maal hin tattee zeeta haftii benziina danfisee sarabuun baanne ani intalaa miti. Inni dhalaa akka xiyyaa ilmoo narraa dhalee cabsee mana na kaa'ee dhalaa akka xiyyaa narra hin fidu. Abshir.